gaggabaaboo Todi fi Toma lamaa fi walaloota xiqqoo dheerina qaban laman isiniif dubbisa. Jalqaba irratti warra gaggabaaboo. Duumessi jaalala kee yaada kee roobaa jira. Dibaabeen dhufaatii kee gara eessa bira. Jaalala kee bitachuu silaa yeroo hundan gabaa kee gidduu ba'aa. Kolfatti naa eebbisii maamila kee ta'a. Yeroon haa deemu ati hin deemin. Ati hin deemin. Karabaataan hawwaa shinshiniin urjiiwwanii baarneexaan waaqayyoo kunoo yeroon dhufee jaalala keenyatti wayyoo wayyoo wayyoo. Giiftii koo na dhaga'ii seenaa kee naa xumurii. Yeroon haa deemu ati hin deemin xiqqoo turi. Kunoo ammoo dhufee yeroon suuta gaxxisee yeroon cita gulufee butatee narraa si fudhatee adeemuuf biyya alabnee furrisee siin seenuuf kunoo ammoo as ga'e yeroon kee qaqqabee jagni jaarraa meeqaaf jaalala injifatee jaalala gad qabee narraa si fuudhee deemuuf kunoo yeroon qaqqabee. Giiftii koo na dhaga'ii seenaa kee naa xumurii. Yeroon haa deemu ati hin deemin xiqqoo turi. Beeki tokkittii koo yeroon abjuu hin dhumnedha himachuudhaaf hin tolu. Yeroon shittoo sharmuxaatii nama wajjin lama hin bulu. Yeroon deemuu malee deebi'uu hin beeku bulee raajii fiduu garatti kutuu hin akeeku. Giiftii koo na dhaga'ii seenaa kee naa xumurii. Yeroon haa deemu ati hin deemin xiqqoo turi. Yeroo yoo barbaade haa deemu sitti haa mufatu. Naaf ajajamuu diddee jedhee waaqatti si haa himatu. Yeroon haa deemu ati hin deemin biyya inni bulchu hin seenin. Eeyyee eeyyee dhugaadhaa soqee soqee karaa dheeraa siinaa fidee dhufeera. Garuu abadan lakkii si fudhatee hin darbu garba keenya daakee ofiisaan haa darbu asiisan deebisiin ayyaanni abbaa koo ayyaanni abbaa kee. Barreessaan tokko muuziqaan yeroo hidhaa seenedha jedhee ture. Muuziqaadhaan yoo gudunfamte yeroon karchallee seentii hidhamtuu bara baraa taati. Kottu sirbansii barreessaa moo banannu muuziqaa ayyaantuu Hacaaluu Hundeessaa. Teeppiin kiilooleesaa kaaseeta yeroo nuuf haa ciniinu yeroo nu qoruuf dhufe wadaroo sagaleesaan haa hiinu waarii wajjin waarree halkanii wajjin haa bariinu. Seenaa qabna hin jennu seenaa qabna hin jennu kan borgaabbiitti nu galchu seenaan diqaalaadha kan yeroon sheenaarraa dhalchu. Giiftii koo na dhaga'ii seenaa kee naa xumurii. Yeroon haa deemu ati hin deemin xiqqoo turi. Yeroon jagna uumaati kan kadhaan hin laaffisne kan xiyyi kubbii darbatu waraanee hin dhaabbisne. Dhimma hin qabaatiin giiftii koo seenaa kee naa xumurii. Yeroon haa deemu ati hin deemin xiqqoo turi. Yeroon ga'eera hin jedhin amma teessee na cinaa. Inumaa nu saalfatee haa darbu kottu wajjin ciisnee dabarsinaa. Galatooma. Walaloon xumuraa silaa beektaa jedha. Addunyaan kun hamaadha. Na balleessuu barbaada. Kanaafin sanyii koo si keessa dhoksuu yaada. Silaa beektaa. Yakka uumaan nama himatu galmeesaa falmadhee cufee halkan meeqan ajjeesee si keessa awwaaluuf dhufee. Silaa beektaa. Umuriin kittaadha uffata kan namni uumaarraa bite. Kanan biyya lafaa caalaa qaama kee keessatti fixe. Silaa beektaa. Sarbaa kee bullukkoo jedhee waggaa meeqa amaneera.
afee ofirra kaa'ee bittimsee fo'ee gudunfeera. Silaa beektaa qaamni kee biyya fagoodha. Kooluu ta'een itti galaa. Qullaa kee ijaan arginaan umriin koo lakkaa'uu eegalaa. Silaa beektaa akka itti jaallatan ansirraa bareeraa. Silaa beektaa karaa natti agarsiisii akka itti jaallataman dabaree kee na barsiisii. Galatooma.